Addunyaa maqaa rabbiitiin jalqabna mootii faaruu malu uumaa dachii samii yaa jabaa haqaaf tolu galanni siif haa gahu rabbii akka yuttuu si abdannaa waan si qabnuuf ol kaafnee haqa jiru dubbannaa faaruun siin malte rabbii faaruu tee godhana sinqii galgalaa ganama si faarsinee keessaa baana cinqii akka si gabbarruuf nu uumtee siif jiraannee duunaa halkanii guyyaa dhaabbannee siif sujuuda buunaa siif qaroomnee kaana siif arjoomna siif duullaa siif qalla siif nyaachifnaa siif hojjannee tuulla jireenya keenya hunda siif jiraachuun boonnaa tanaaf sirratti ciccinee aa'oo taabotaan oonna tolli ati nuu olte hedduu lakkaa'uu hin dandeenyu gargaarsa kee malee mee eessa bakki geenyu carraa nuuf kanniteen addunyaarra dhufnee carraa akkata cimaan waan dandeenyu kuufne akka gama kee deebinuuf marroo dhumaatiif hiree bante hunoo hunda namaatiif addunyaan yerumaa fi irratti hin waartanii lakkisaa warri boonuu warri haqa abaartanii haqa walii eegaa wal miidhuurraa fagaadhaa garaa waliif laafaa karaa kiyya qabadhaa dhabamarraa isin uumne deebinee dhabamsiifnaa waan ijaan gartan mara caccabsinee bachiifnaa eeganaa jireenya boodaatiif isin jiraachifnee waan hojjettan safarree isin ba'achiifnee galata isiniif galchina gaarii hamaa jidduu warri nu qulqulleesse abadan higgaddu je'e rabbiin keenyaa waan tahuu jiru ibsee waan mudachuuf teenyu adda addaan baase addunyaa si barregaa kasi uumee si dubbataa waan deemtuuf garre kasin beene gubata ati ganda qormaataati jireenya dadhabbii qabu akka baala goggogee waan laayyootti cabu ati yeroo oomishaati carraaqata feesisaa bu'aa bayii qabda waan nama ceesisaa ati daggala qabsooti dooyaa itti wareegaman ati guyyaa dorgommiiti kahoflanii dheekkaman gammachuun hin waartu gaddilleen akkasumaa arra dhabdee rakkattuus boruu tolfatta qubsuma hijaan guutamtee dhibamaa garaan si gadduus guyyaan fayyitu dhiyoo ati fagoo yaadduus wallaalatte hin haftu tattaaffattee gaafannaan dhukkubsattee hin haftu qoricha barbaannaan dhagaan ifin darbuu kaafnee darbinuu malee warra hirriibaa dammaqeetu milkiidhaan galee hiyyoomtee hin haftu hojjedhu walirra haayi kuftee hin haftu abadan marxifadhu qabsaayi dukkana si marseef harka hin kannin naman boruu hangee ifee karra cufamte sirraa bana walqixaa miti addunyaan daddaaqama qabdi mujrimaaf bareeddee warra haqaatti dabdi gaafa garii osoo beekaan jiruu wallaalaan mootomaa osoo biifleen jiruu sodaataan gootomaa gurguraaf baafamee haqni magaala jiraa warra faaruun malee talisni dubbiin diraa warri dhugaa yakkamee harkaa miila hidhamee gantuun itti marsitee maqaan xureeffame nama hoggonsaan malu horma injifatee galu hayyuu ummataaf tolu jabaa jabeenya dhalu kasilaa lagni isaa yaa'ee garayyuu dheebuu baasu yaada guddaa gumaachee bilisummaa gabaasu ummatarraa uggurtee yartuun irraa walliftii gola dhiiraa seentee barkeessaa qaaqqifti leenca lubbuun jiru waraabeessi biran gahuu goota dirree geerarutti luuni itti asin bahu kabiyyaa biyyeen tolle osoo waa qurumsuu duuti goota saamti qeerransoo waa adamsu mi'a harka abbaa jiru hattuun itti waccee fudhattee abboomti qabattee qaccee osoo garruu butamee haqni awwaalamaa sadarkaa hayyuun malte gowwaan dhaalamaa garuu wanni beekuu qabnu ni waarti hin sahinaa jijjiiramuuf jiraattii itti hin yaaddawinaa hin waartu addunyaan diigamaa booda jiraa hamma feete jaaramtuus caccabuun wal biraa waan dafee badu ciccittuu akka carqa daaree ittiin ifin dhaadinaa warri abdate qaaxa qaaree dhumtuu tahuu dagattee yartuun addunyaaf kufti bitaa mirgaan baatee qabeenya namaatti dhufti addunyaan hin guutamtuu bolollaan qoorsitaa amaanfata qabaannaan akkaaniif duroomsitaa osoon akka abaluu ta'e jettee yaada badda abaluun ati gaabbituuf mudhii citee gadda rakkoon dhandhaaramtee hunda harkaa qabdii hasii gadii qalbistu malee jiraachuun si dhibdi warri gammoojjii badda hawwu waan qabu lakkisee warri baddaa dhama'ee gariin qaaxa iffannise warri gadi jiru ol yaada warri olii gad qalbisa osoo cululuqaan muuguu dhukkoo waan shubbisa hedduun abjuun if marsee yaaddoo gabbisa waan qabdutti gammadi bakka jirtu jaaladhu bololli naman baasu amanfata filadhu beela baanaan ni gaha quufa hin eeginaa asii osoo qananii kajeelluu waa mudanno kosi tajaalalnu karoorsinee itti gahuuf yaalla ammoo teenya haftee tarabbi jee dhaalla kabajaa hin qabdu duniyaan harka isii qabe gubdii qoricha jalaa dhoositee warra isiif maraate dhibdi galma gahuuf kaanee tabaroo dhabnaan maa if abaarraree tana fakkaatti duniyaan
warri dhugaaf qabsaa'u osoo wareega kaffaluu gantuun irra aantee mooti warri haqatti kofalu. Deddeebisnee arrabnaan sukkara mi'aa dhabnaa qaamaa qalbii itti kenninaan guyyaa adii cabnaa. Addunyaan gufuu baay'eetti waan deemsa nama kutu hashara tuulamee taa'u waan onnee nama butu. Hookoo jiruun qabdu garri itti buqqisan barnoota gaa karaan cinqii itti huqqisan. Barannaan kaayyoo qabdaa jireenyi isin gatantarsu ajandaan jabaan fadhi lafaa ka'ee isin hafarsu. Barannaan humna qabdaa situ dorgommiif fiiga barnoota dhabnaan kufee situ darbamee dhiiga. Iccitiin addunyaa tangarii jalaa dhokotte gola barnootaa jirti achi bakki itti boqotte. Addunyaan qormaataa nama hubateetu darba addunyaan gooftaa mitii hin ta'inaaf gabra. Akka bishaan soogiddaatii yoo dhuguu baay'iste goda seentu dhabda daranuu dheebotte. Eenyu gammachuun rafe hundi jaatanitti bu'a eenyu wal jaalatee hafe hundi adda ba'ee du'a. Hanga isii wallaala kun aangoo arkannaan jaalala hawaasaa kajeelu dhabee hanqannaan boru bulee jiraachuu osoo ragaan qabne haqa ummataa saamaa akka kufee hin cabne. Maana hin filanne naatu isin qaroomsaa yaadaa muraada guutee naatu isin duroomsaa. Na filachuu baattan beekaa jireenyi keessan gubate ana qofaatu jira namni quuqaa keessan hubate. Oomisha keessaniin tolchaa hin bultan agabu ammoo no mormuttu haanaan ana keessin adabu. Ja'ee ibidda lafaa fuudhee ummatatti dhukaasee diiggalatee kunoo qeerraa isaan kaase. Ummata abdii qabu badhaadhaa gosa biraa na filuu diddanii qofaan yakkee isaan diraa. Jabaachuudha addunyaan laafaa hin barbaaddu nama hamileen daaree qabriin isa gaaddu. Sababa lafa tuulee nama hojjechuu lagatu sanduuqa sodaa seenee kan murannoo dagatu. Darreef bakka hin qabdu addunyaan tagootaati dirree lolaa seenanii rafuun akkamittaati. Boochu imimmaan haqadhu kuftu ol ka'uu yaali daartee abdiin kutin hojjedhu isaan caali. Mudannoon jiraachuu abadan hin dagatin hamtuu gaariin deebisi abadan hin baqatin. Ajaa'iba addunyaan jaalalaan bareeddii qalbiin waliif galte gara tokko dheeddii. Jaalalti qoraasuma waan jireenya mi'eessu wallaalaa yoo taate malee tokko isiin dhiyeessu. Jaalala malee jiraachuun osuma danda'amtu yoo jaalatan wayya jaalalti nuuraa hin goomtu. Wanni jaalala booreessu hundeedhaan raase jiruun adda boofi du'a kanaatu uree yaase. Eegaa duuti hin oolomtuu kun haqeef dandehe lubbu qabeeyyiin hin haftu qaaxa murtiin gahe. Aakhiraatu duubaan jiraa addunyaan ni dhumti kutaa duraati malee seenaa guutuu miti. Madaalliin aakhiraa siif toluu barbaannaan gandayyittuu milkaa'uu fedhe qabaannaan hiree harkaa qabda hojii bareeffadhu osoo lubbuun jirtuu gaarii kurfeeffadhu. Addunyaarra jiraachuun carraa hin goomne kana hubannee turuudha akka hin doomne. Jireenyi kun carraa tahuu akka itti danda'u haqaayyoo jiraanne qofa haa itti tabbabahu. Tola namaaf ooli yoo tola araadde arjoomi hundaaf yoo ifuu yaadde. Warri duniyaa abaaruu hedduun warra yeroo qisaasee itti fayyadama wallaalee warra gungumee hasaase. Karoorfadhu abbaa rabbi gargaarsifadhu takka si jalaa cabduus tabirootti luqqifadhu. Haqarraa hin dabin dooniin taane kortee limtee si salphiftii hamtuun ati qorte. Obsi wanni duniyaa miidheessu yaaddoo laaffisee balaa lubbuu qabdu obsaa dhehee raffise. Obsan warrooman lubbuun hafanii baabura kaayyoo obsaan oofanii.